obboleessa jechuun eedaa gaachana jiruu tanaati. Ani walii ittiin aaruu ni nafsaaf obbola kooti. Dhiifamaa si gaafadhaaya hamzaa kannaa badiin tooti. Dhiifamaruu godhi baabii hanga bilaatti arsine. Sinin geenyu wili waa'ee keenya dubbiin sin dhiphifne. Anaasi balleesse ilmi ati uumaan balleessine. Hootu ammaa haa taphannu waa hunda waliin naqanne. Dhaamsaan qabaa arraa